Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo. Ameen. Waaqa bara baraa, teessumni kee lafa bobaa abiddaatiin kan marfame, qulqulloonni samiif lafaa yeroo hundumaayyuu qulqulluu, qulqulluu, qulqulluu jechaa kan si galateeffatani. Jalqaba kan turte Alfaa, bara baraanis immoo kan jiraattu Omeegaa, Waaqa hunda uumtee bittu. Gubbaa samiirra warra jiranii, warra lafarra jiranii, lafaa gadittis warra jiranii uumamtoota hundumaa kan uumte, hunda kan soortuu, hunda kan jiraachistu, arjummaan kee kan bara baraa kan ta'e, har'a guyyaa kana dabaltee waan nu laatteef, har'a guyyaa kana nu barsiisuudhaaf waan walitti nu qabdeef, galanni fulfinni guddaan teessoo kee irraa siif haa naanna'u. Jaallatamtoota maatiyoon Kiristoos kan jiltiin jaallatu, Kiristoosiin kan jaallattani, dhiiga Kiristoosiin booji'amtanii, mootummaa Waaqayyoof kan fo'amtanii hundumti keessan, maqaa Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin ayyaannii fi nagaan Waaqayyoo iddoo jirtanitti isiniif haa baay'atu. Akka fedhaaf jaalala Waaqayyootti sagalee Waaqayyoo waliin babbarannaa. Waaqni Hafuura Qulqulluu akkuma kanaan dura nu barsiisaa turetti har'as nu gidduutti buufatee akka inni nu barsiisuuf, iccitii hundumaa ibsee akka inni nu gorsuuf fedhasaaf jaalala isaa nuuf haa ta'u. As hojii ergamootaa boqonnaa 2 lakkoobsa 4 qabee jecha akkas jedhu ni arganna. Yommus hundumti isaanii Hafuura Qulqulluudhaan guutaman, akka Hafuurri dubbachuu isaaniif kennetti afaan garaa garaa dubbachuu jalqabaniidha. Jecha kanarraa hundumti isaanii Hafuura Qulqulluutiin guutamanii jecha jedhu fudhannee waliin babbaranna. Egaan hojii ergamootaa boqonnaa 2 lakkoofsa 1 qabnee gaafa dubbisnu akkas jedha. Ayyaanni guyyaa 50ffaa inni Pheenxeqoostee jedhame beekamee yommuu ga'e, hundi iddoo tokkotti walitti qabamanii turan. Dingatas hursaan Waaqa irraa akka bubbee bubbisutti dhaga'ame. Manicha isaan keessa jiraatanis guute. Arraba ibiddaa kan fakkaatan isaanitti mul'atan. Gargar tamsa'aniis wanti akka arraba ibiddaa kun tokkoon tokkoon isaanii irraa hin ta'an. Yommus hundumti isaanii Hafuura Qulqulluudhaan guutaman. Akka Hafuurri dubbachuu isaa isaaniif kennetti afaan garaa garaa dubbachuu jalqaban. Yihuudoonni Waaqayyoon sodaatan Yerusaalem kan jiraatan saba irra lafaa hundumaa keessaa kan dhufan turan. Jarreen kun hundinuu hursaa kana yommuu dhaga'an iddoo kun ta'etti dacha'ani. Warri Hafuura Qulqulluudhaan guutaman kun afaan tokko tokko isaaniitiin akka dubbatan dhageenyaan waan jedhan wallaalani, naanii dinqisifatan. Warri dubbachaa jiran kun hundinuu Galiloota miti moo jedhanii gaafatani. Dabalaniis tokkoon tokkoon keenya attamitti afaan itti dhalanneen isaan dhageenyaa? Nuyi warra biyya Phaarxees, warri Midiyaa, warri Eelaam, nuyi namoonni Mesophotaamiyaa, warri Yihudaa, Qaphadooqiyaa, Phaanxoosii fi Eesiyaa, nuyi warri Firgiyaadhaa fi Phinfiliyaa, Gibxiidhaa fi kutaa Libiyaa keessaa naannoo mandara Qareenaatti nuyi warri Roomaas biyya ilaaluudhaaf kan dhufne, nuyi Yihuudoonni
amantii warra Yihuudootaa kan fudhanne nuyi warra Qarxeesii fi Araboonni isaan kun hojii Waaqayyoo isa dinqisiisaa afaan ofii keenyaan utuu jajanii hin dhageenya jedhan. Hundumti isaanii na'anii waan godhan wallaalanii. Kun maal ta'uuf jedhanii wal gaggaafatan. Kaan immoo isaan kun daadhii jabaa quuffataniiru jedhanii itti ga'iisanii jedha. Egaan hojii ergamootaa boqonnaa 2 gaafa dubbisnu ta'eewwan adda ta'ani kanaan dura kan hin taane humna Waaqayyootiin kan raawwatanii Waaqayyoo abdii inni abdachiise xumurri isaa akka inni raawwatame Waaqayyoo wanta inni dubbate hundinuu raawwiinsaa ergamoota isaa yookaan duukaa buutota Kiristoos irratti akka raawwatee ta'eewwan immoo ta'ani kun bara sana keessatti namoota achitti walitti qabamanii jiran sanaaf ta'een kun adda akka inni ta'e Waaqayyoos immoo hojii isaa fi ergaa inni dabarsu barbaade achi keessatti namoota baay'eedhaaf akka inni dabarsee Hafuurri Qulqulluu duukaa buutota Kiristoosii fi akkasumas warra Kiristoos faana bu'aa turani iddoo tokkotti walitti qabamanii yaada tokkoon laphee tokkoon Waaqayyoo warra galateeffataa turan irratti akka inni mul'ate kanarraan alatti immoo mul'achuu isaarraan kan keessa immoo Waaqayyoo namoota baay'ee akka inni booje hansaa akka inni godhate ta'ee asirratti raawwatame kanaan immoo Waaqayyo ilma isaa tokkicha karaa Hafuura Qulqulluutiin addunyaadhaaf akka inni labse akka inni mul'ise kan itti agarru kan itti barannudha. Egaan Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhala namaa fayyisuudhaaf gara addunyaa kana akka inni dhufe gara addunyaa kanattis yeroo inni dhufe hansaa warra ta'anitti dhufe gara qomoosaa yookaan maatii isaa warra ta'anitti dhufe warri kaansaa ta'ani garuu isa hin simanne hamma isa simataniif warra maqaa isaatti amananiif garuu ijoollee Waaqayyoo akka isaan ta'aniif aboo mucummaa isaaniif laate warri kun dhiigarraa yookaan immoo foonirraa fedha dhiiraarraas hin dhalanne Waaqayyoo irraatii dhalataniiru malee jedhame akkuma dubbatame Wangeela Yohaannis boqonnaa 1:11 irratti addunyaan ifni bara baraa gara isheetti dhufe hojiin ishee dukkana waan ta'eef addunyaan kun hojiin ishee dukkanaan kan guutame waan ta'eef dukkanni ishee sun ifaan mo'amee ifni gara addunyaa dhufe kun dukkana sana akka hin dhabamsiisneef dukkana sana mul'isee akka hin agarsiisneef addunyaan cubbuudhaan waan isheen qabamtee jirtuuf ificha hin simanne ificha mannaa addunyaan dukkana simatte akkuma jedhame Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ilmi Waaqayyoo inni samiif lafa kana diriirse inni jiraataa ta'e inni barri isaaf hin lakkaa'amne inni bara baraan jiraatu inni hunda mo'u inni hunda irratti aboo qabu inni hundaaf yaadu inni hunda jiraachisu Waaqa bara baraa inni ta'e Kiristoos gara addunyaatti barani dhufe sana gara addunyaatti barani dhufe mul'ate sana dhala namaa fayyisuudhaaf barani mul'ate sana addunyaan waan isa hin simanneef Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin Yihuudoonni qabanii akka isaan fannisani Waaqayyoos immoo dhala namaa fayyisuudhaaf ilma isaa tokkicha akka inni dabarsee laate akkuma Wangeela Yohaannis boqonnaa 3:14 irratti Museen lafa onaa keessatti bofa sibiilaa akka inni fannise warri isa ilaalanis immoo akka isaan fayyani warri boofni isaan iddee warri miidhamanii turani warra du'atti adeemaa turani akkuma isaan gammoojjii keessatti Israa'eloonni yeroo achi keessaa ba'ani sana yeroo biyya Misir keessaa ba'ani sana akkuma isaan fayyani
bofa sibiilaa Museen fannise sana ilaalanii akka isaan fayyani. Yeroo lakkoofsaa boqonnaa 21 lakkoofsa 9 irratti akkuma barreeffamee jiru. Warri sibilitti argani, warra bofa sibiilaa sana argani akkuma isaan miidhama isaanirraa du'arraa akka isaan oolanii, akkuma Museenis bara sana bofa sibiilaa fannise kan isatti amananii hundinuu jireenya bara baraa haa qabaataniif malee akka isaan hin banneef Waaqayyo ilma isaa tokkicha dabarsee laatee jedhamee akkuma dubbatame, ilmi namaa fannifamuu qaba jedhamee akkuma dubbatame, Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos anaaf isin nu fayyisuudhaaf jecha akka fedhaa Waaqayyootti, akka gorsaa fi akka yaada Waaqayyootti inni dabarfamee fannoo irratti anaaf isiniif hin kenname. Gatiin cubbuu du'a waan ta'eef du'a keenya du'ee anaaf isiniin du'a irraa nu baraaruudhaaf balleessaa keenya inni baatee qambarrii du'a keenya inni baatee gara fannootti ol ba'e. Akkasumas immoo yakka keenya hundumaa xumure ba'aa keenya hundumaa baatee lubbuu isaa anaaf isiniif hin xumurame jedheetu anaaf isiniif dabarsee laate. Galanni fulfinni guddaan teessoo isaa irratti isaaf haa baay'atu. Akka du'eetti Gooftaan keenya hin hafne. Addunyaan kanaa booddee awwaaleera, kanaa booddee hansaa kan ta'e seenaansaa xumurameera jettee dhakaa guddaadhaan boolla awwaasha isaa duchite. Akkasumas immoo loltoota raayyaa biyyaa kan ta'an ciccimoo kan ta'an filtee naannoo reenfisaa jiru eegsiftee, naannoo awwaasha isaatti eegsiftee, garuu akka addunyaan yaadde osoo hin ta'in akka fedhaaf jaalala Waaqayyootti, Waaqayyo inni arjaa waan ta'eef, Waaqayyo inni hunda danda'a waan ta'eef, Waaqayyo inni jiraataa waan ta'eef, humni du'aa kan isa hin qabne, aboon du'aa isa irratti takkaallee humna kan hin qabne, duuti isa irratti aboo kan hin qabne waan ta'eef Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos humna du'aa laasheessee humna du'aa irratti aboo qabaate inni boolla awwaashaa duwwaa godhetu humna cimaa fi irree cimaatiin humna hafuura qulqullummaatiin Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos awwaasha diigee ol ka'e. Akkuma Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos duraan dursee dubbachaa ture, gara abbaa koo nan dhaqaa. Yoon gara abbaa koo dhaqu afuricha isa isin jajjabeessu, afuricha isa isiniif dubbatu, afuricha isa humna isiniif ta'u, afuricha gara dhugaatti isa isin geessu, afuricha isa isiniin barsiisu isiniif nan ergaa. Ani akka ijoollee warra hin qabne, akka ijoollee maatii hin qabne isinin dhiisu. Gara abbaa kootti nan dhaqaa. Yoon gara abbaa koo dhaqu gubbaa mana abbaa koo teessumni baay'een, iddoon baay'een jira. Iddoo isin qopheessuudhaaf ani gara gubbaa nan dhaqaa. Waan kana isiniin jedhuuf immoo garaan keessan hin raafamiina. Garaan keessan hin raafamiin, hin na'inis. Ani yoon dhaqe isiniif wayyaa. Yoon dhaqu mana abbaa keessatti mana bultumaa baay'ee jira. Achitti iddoo isiniin qopheessa. Iddoo abbaan koo jiru sana, iddoo anis jiraadhu sana akkasiin jiraattanis ani dhufee isiniin nan fudhaa. Gara gubbaa gara abbaa koo yoon dhaqe isiniif wayyaa. Achi yoon dhaqe afuricha isa isin jajjabeessu, isa humna isiniif ta'u, isa isiniif dubbatu, isa isin barsiisu, isa isiniif nan ergaa jedhee Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkuma inni dubbate. Du'a mo'ee ka'ee guyyaa 40 isaan barsiisaa, isaan wajjiniin akka inni du'a mo'ee ka'e, Masiihichi inni dhugaan isaa akka inni ta'e, inni Waaqayyoo isa dibe, inni Waaqayyoo isa erge, gadheedhee humna waaqummaan isaa akka jalaa fudhatamutti osoo hin yaadin isaan gidduutti bufatee dhala namaa fayyisuudhaaf inni mul'ate isa akka ta'e, awwaasha inni diigee ka'e isa akka ta'e isaan barsiisaa. Isaan wajjiniin erga ture booddee gaafa guyyaa 40ffaa isaatii Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dukaa butoonni taatoo isaan arganii dumeessaan ol fudhatamee gara abbaa isaa hin deemeedha. Erga gara abbaa isaa deeme, yeroo gara abbaa isaa deemuuf ka'e sanatti
as hojii ergamootaa boqonnaa tokko kaasnee gaafa dubbisnu akkasidha. Boqonnaa tokko lakkoofsa 4 kaasnee gaafa dubbisnu isaanii wajjin utu jiru abdii abbaan koo isinii kenne isa ani isinitti hime sana eeggadhaa malee Yerusaalemii hin ba'inaa jedhee isaan abboomeedha. Itti dabalees Yohannis bishaanin cuuphe isin garuu guyyaa baay'ee utuu hin turin hafuura qulqulluutiin hin cuuphamtu isaan jedheedha. Ergamoota isaa duukaa buutota isaa warra isaa wajjin turani sana yeroo inni isaan biraa qabamee hidhamee sana yeroo inni isaan biraa qabamee fannifamee sana yeroo inni du'ee sana warra humna dhabani warra laashaani turani warra sodaadhaan mana tokko keessatti walitti qabamanii turan sana abdiin isaanii erga du'ee mo'ee ka'ee booddee guyyaa 40 isaan barsiisaa isaan gorsaa inni du'ee mo'ee ka'ee inni duraan Yesuus inni duraan ture sun inni du'ee mo'ee ka'ee isa ta'uusaa akka isaan baraniif akka isaan hubataniif isaan wajjiniin taa'ee isaan barsiisaa inni ture Kiristoos. Yohannis bishaanin isin cuupheedhe isin garuu guyyaa baay'ee osoo hin turin guyyaa muraasa keessatti hafuura qulqulluutiin hin cuuphamtu isaaniin jedheedha. Isaan garuu ammayyuu waa'ee mootummaan Waaqayyoo deebi'uu isa gaafatu waan ta'eef asuma irratti lakkoofsa 8 irratti akkas jecha jedhu hin arganna. Isin garuu hafuurri qulqulluun yemmuu isin irra bu'u humna hin godhattu ittiin jedheedha. Warra humna hin qabne warra garaa sodaataa qabani sanaan warra roommaa turani sanaan warra loltuu Ayihud sodaatanii mana tokko keessatti walitti qabamanii turani sanaan akka isaan humna godhatanii akka isaan sodaarraa bilisa ta'anii akka isaan jabina argatanii Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos isaanitti himaa ture. Isaani mootummaa Waaqayyoo yoom deebiftaa bara dhiyoo kana keessatti mootummaa Waaqayyoo hin dhufti jedhaniitu isa gaafatu turani. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos garuu akkasittiin jedha. Abbaan mataa isaatiin gorsa isaatiin beekumsa isaatiin guyyaa inni kaa'ee sana isin hin beektanii garuu jedha. Hafuurri qulqulluu yemmuu isin irra bu'u humna hin godhattu. Yerusaalemitti, Yihuudaatti, Samaariyaatti, hamma handaara lafaattis dhugaa baatuu koo hin taatu isaaniin jedheedha. Yoo hafuurri qulqulluu isin irra bu'u warra humna hin qabne isin humna hin godhattu. Warra garaa sodaataa qabdan isin kutataa taatu. Waa'ee koodhaaf dhugaa ba'uudhaaf humna hin qabaattu. Aboo hin qabaattu. Sodaan isin irraatiin fagaata. Lapheen keessan guutuu ta'a. Jabina hin argattu. Jireenyi keessan jireenya gammadaa ta'a. Jireenyi keessan jireenya humnaan guutamee ta'a. Yeroo sana Yerusaalemitti, Yihuudaatti, Samaariyaattis hamma handaara lafaatti dhugaa baatuu koo hin taatu. Hamma handaara lafaatti waa'ee koo dhugaa baatu. Garuu hamma humna argattanitti hamma abdiin abbaan abdachiisee sun isiniif dhufutti hafuura qulqulluun hamma guutamtanitti Yerusaalem keessaa hin ba'inaa ittiin jedha. Isaanis walitti qabamanii garaa tokkoon isaan jirani isa faana isaan deddeebi'anii Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos isaan biraatii dumeessaan fudhatamee garaa abbaa isaatii asii ol hin deeme gubbaa teessoo abbaa isaarraas hin taa'e galanni fulfinni guddaan isaaf haa ta'u. Kanaafi
abdii kana itti himaa ture. Egaan Hafuurri Qulqulluu isaan argatanii kun eenyu? Hafuurri Qulqulluu isaan argatanii kun, Hafuura Qulqulluu isaaniif kennamu kun inni Waaqa bara baraati. Samiif lafa kana diriirseeti. Akkuma wangeela, akkuma seera uumamaa boqonnaa tokko irratti dubbifnu, lakkoofsa 2 irratti akkuma argannu, Hafuurri Waaqayyoos bishaan irratti uwwifamee tureedha. Hafuurri Waaqayyoos bishaan irra socho'aa turee jedha. Inni uumaadha. Lafti kun boca akka isheen qabaattu, lafti kun akka isheen miidhagdu, lafti kun haala kanaan akka isheen diriirtu, qabiyyee kan akka isheen qabaattu kan taasise Hafuura Qulqulluudha. Inni Waaqadha. Inni uumaadha. Karaa gara biraa Iyyoob, macaafa Iyyoob boqonnaa 33 lakkoofsa 4 kaafne gaafa dubbisnu waa'ee Hafuura Qulqulluu Iyyoob akkas jedha. Hafuurri Waaqayyoo na uumeera. Hafuurri inni hundumaa danda'u anatti baafate sunis ana hin jabeessaa jedha. Hafuurri Waaqayyoo na uumeera. Hafuurri inni hunda danda'a, inni hundumaa danda'u anatti baafate sunis ana hin jiraachisaa jedha. Hafuurri Qulqulluun hafuura jireenyaati. Kanaaf Hafuurri Qulqulluu inni hundumaa danda'u anatti baafate sunis ana hin jiraachisaa jedha. Kanaaf Hafuurri Qulqulluu Waaqa. Hafuurri Qulqulluu uumaadha. Hafuurri Qulqulluu kan hunda jiraachisuuti. Akkasumas Daawit faarsaa isaa keessatti faarsaa 33 lakkoofsa 6 kaafne gaafa dubbisnu waa'ee Hafuura Qulqulluu akkas jedhee dubbata. Bantiiwwan Waaqaa dubbii Waaqayyootiin wanti bantiiwwan Waaqaa keessatti argamanis hafuura afaan isaa keessaa ba'uun hojjetamanii jedha. Bantiiwwan Waaqaa dubbii Waaqayyootiin wanti bantiiwwan Waaqaa keessatti argamanis hafuura afaan isaa keessaa ba'uun hojjetamaniidha Daawit. Kanaaf bantiiwwan Waaqaa dubbii Waaqayyootiin wanti bantiiwwan Waaqaa keessa argamanis hafuura afaan isaa keessaa ba'uun hojjetamaniidha. Inni Hafuura Qulqulluu uumaadha. Inni Hafuura Qulqulluu hunda danda'aadha. Inni Hafuura Qulqulluu Waaqa bara baraati. Waaqa bara baraa inni ta'e Hafuurri Qulqulluun hojiinsaa maa inni yoo jenne bara kana ilaalle Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin mul'isuu, Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif dhugaa ba'u, waa'ee Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos bara kana keessatti namoonni akka isaan hubatani hubachiisuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara addunyaa kanaa yeroo dhufe waa'ee mataa isaatii ol kaasee hin dubbanne, waa'ee abbaa isaatii dhugaa ba'e. Kanaafidha Wangeela Yohaannis boqonnaa 7 irratti ani waa'ee ofii kootii yoon dhugaa ba'e sobduudha. Ani garuu waa'ee koo dhugaa hin baane waa'ee abbaa kootii dhugaan ba'e jedhee kan inni dubbate. Kanaaf waa'ee abbaa isaatii ol kaasee waa'ee abbaa isaatii garmalee akka namoonni hubataniif Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos abbaa isaa labsaa ture. Fedha abbaa isaas raawwachaa ture. Akka fedha abbaa isaatis immoo inni mataa isaa of dabarsee abbaa isaaf kenne ture. Lubbuu koo harkeetti dabarsee kenneera jedheetu Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos umarratti anaaf isiniif fannoo irratti waa'ee cubbuu keenyaaf dabarfamee kenname. Waa'ee cubbuu keenyaaf lubbuu isaa kenne. Kanaaf
gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo inni dhufe waa'ee abbaa isaa dhugaa ba'aa ture. Akkuma kana akka gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dubbachaa ture. As wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 16 kaasnee gaafa dubbisnu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waa'ee hafuura qulqulluu ergamoota isaa yookaan duukaa buutota isaatiif akkas jedhee isaanitti himaa ture. Ani abbaa nan kadhadhaa, inni bara baraan isin biraa haa jiraatuuf, kan biraa kan isiniif dubbatu isiniif hin kennaa. Inni isiniif dubbatu kun hafuura dhugaati. Biyyi lafaa waan isa hin agarreef, isa hin beekneefis isa fudhachuu hin danda'u. Isin garuu ani isin wajjin waan tureef, isin keessa waan jiraatuuf isa beekuuf jirtuu ittiin jedheedha. Isa isiniif dubbatu gara biraa, isa isin jajjabeessu gara biraa. Ani abbaa nan kadhadhaa, abbaan akka isa isiniif ergu abbaa nan kadhadhaa, abbaanis isa isiniif dubbatu, isa isin jajjabeessu isiniif ergaa. Biyyi lafaa waan isa hin agarreef, isa hin beeku, isa isin fudhatu. Ani isin wajjiniin waanan tureef, isin garuu isa hin beektu, isa isin fudhattu, isa isiniif hin ergaa jedhe gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Karaa gara biraa asuma wangeela Yohaannis boqonnaa 15 irratti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waa'ee hafuura qulqulluu isa abdachiifame isaaniif yeroo ni dubbatu, hafuura qulqulluu isa waa'ee Kiristoos dhugaa ba'u yeroo ni dubbatu, akkasumas immoo hafuura qulqulluutiin guutamanii warra isaa wajjin turanii duukaa buutonni isaa ergamoonni isaa waa'ee isaatti akka isaan dhugaa ba'ani yeroo ni dubbatu akkas jedhee dubbata. Wangeela Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsa 26 irratti hafuura isa isiniif dubbatu abbaa biraa isiniif nan ergaa. Hafuura isa isiniif dubbatu, hafuura isa isin jajjabeessu, hafuura isa humna isiniif ta'u, hafuura isa addunyaan isa hin barre, addunyaan kan isa hin beekne, isin garuu kan baruuf jirtani. Isin garuu anaan waan beektaniif, ani isin keessa waan hin jiruuf kan isin isa bartani. Hafuuricha Waaqayyoo abbaan akka isiniif ergu abbaa nan kadhadhaa. Hafuura isa isiniif dubbatu abbaa biraa isiniif nan ergaa. Hafuurri dhugaa inni abbaa biraa ba'u sun yommuu dhufu anaaf dhugaa hin ba'a. Hafuura dhugaa isa dhugaa dubbatu, isa sirrii ta'e isa dubbatu, isa waaqarraa isa dubbatu, isa bara baraa isa dubbatu, isa waa'ee Kiristoos ani karaadha, ani dhugaadha, ani jireenya jedhee Kiristoos isa dubbate sanaaf inni dhugaadha, inni jireenya, inni karaadha, dhuguma inni masichadha jedhee isa dhugaa ba'uuf waa'ee Kiristoos addunyaadhaaf inni dhugaa ba'u hafuuricha isin hin ergaa. Inni waa'ee koo dhugaa ba'a. Isinis immoo duraan dursitanii ana faana waan turtaniif, isinis immoo jalqabdanii ana wajjin waan turtaniif dhugaa hin baatu ittiin jedheedha. Hafuurri qulqulluu waa'ee koo dhugaa hin ba'a. Isinis immoo duraan dursitanii jalqabdanii ana faana waan turtaniif waa'ee kootii dhugaa hin baatu ittiin jedheedha. Garuu kun yoom ta'a yoo nuti jennee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos abdiin abdachiisaa ture. Waa'ee duukaa buutota isaatiif kan inni dubbachaa ture. Wangeela Yohaannis boqonnaa 7 lakkoofsa 38 kaasnee gaafa dubbisnu jecha akkas jedhu gooftaan keenya dubbatee agarra. Namni guyyaa dhumaa ayyaanichaa guyyoota sana hundumaa ayyaana Faasikaa erga isaan kabajanii booddee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Yihudaatti argamee ture waan ta'eef
Yihuudoonnis baay'ee isa qoraa turani waan ta'eef yeroo xinnoodhaaf na agartu, yeroo xinnoo booddee garuu nan argartanii jedhee yeroo ni dubbatu namichi kun hafuura hamaatu irra jira. Garuu immoo yeroo gabaabaaf na agartu, yeroo gabaabaaf immoo nan agartanii jedheetu waa'ee kan inni dubbatu. Gara Yihuudoota warra Giriikee jiraatanii gara isaanii deemee isaan barsiisuudhaaf teennaa laataa jedhanii waa'ee isaa gungumaa dubbachaa yeroo turani sana Gooftaan Yesuus Kiristoos ayyaanuma ayyaanichaa irratti akkas jedhee sagalee isaa ol qabee waa'ee hafuura qulqulluu dubbate. Guyyaan dhuma ayyaanichaa guyyoota sana hundumaa irraa caalaa guddaa ture. Guyyaa sanatti Yesuus ka'ee dhaabbatee sagalee isaa ol fudhatee namni dheebote yoo jiraate gara koo haa dhufu, haa dhugus, namni anatti amanu akkasuma haa dhugu. Macaafni akkuma dubbate yaa'aan bishaan jiraataa garaa isaa keessaa hin burqaa jedheedha. Namni dheebote yoo jiraate gara koo haa dhufu jedhe Kiristoos. Namni dheebuun irra jiru, namni dheebotee jiru gara Kiristoos yeroo ni dhufu bishaan jireenyaa hin argata. Bishaan inni jiraataa ta'e immoo bara baraan garaa isaa keessaatii hin burqaa. Kanaaf gaafa Kiristoositti amannu, gaafa gara Kiristoositti fuula keenya jijjiirrannu, yaada keenya gara isaatti gaafa jijjiirrannu, bishaan jireenyaa inni bara baraa, bishaan inni jiraataa ta'e inni bara baraa, Hafuurri qulqulluu nu keessaatii hin burqaa. Kiristoos duraan dursee kana warra isa faana turani, namoota gara naannoo isaatti dhufanii barachaa turaniifis namoonni iddoo isaa walitti qabamanii jiranitti dhugaa ba'aa ture. Bishaan jireenyaa kan argamu Kiristoos irraati. Yoo Kiristoositti amanne hafuura qulqulluu qabna. Kiristoositti amanneerra yoo ta'e hafuura qulqulluutiin guutamneerra. Kiristoositti amanneerra yoo ta'e hafuurichi inni dhugaa nu keessa jira. Kiristoositti amanneerra yoo ta'e abbaa jennee kan isatti waawwannu, gara isaatti kan itti dhiyyinu hafuura mucaa isaatii nu keessa jira. Hafuurri isaa hafuura keenyaa wajjin walii galee abbaa inni akka isa waamnuuf humna nu ta'eera. Hafuurichi Waaqayyoo waan nu keessa jiruuf Kiristoositti yeroo amanne hafuurichi Waaqayyoo nu keessa buufatee waan ni jiruuf bara baraanis akkuma Kiristoos isinii wajjin hin jiraata. Inni isiniif dubbatu waan isiniif nan ergaa, nan naqaa. Hafuurichi inni dhugaa gara keessan hin dhufa. Yoo inni dhufee wayyaa jedhe akka hin dubbate addunyaan isa hin beeku. Isin garuu na faana waan turtaniif, anas amantanii waan jirtaniif isa hin bartu. Inni isin keessa hin buufata, bara baraan isin jiraata. Waan inni isin keessa jiraatuuf immoo akkuma Kiristoos asirratti dubbate garaa keessan keessaa bishaan jireenyaa hin burqa jedhe akka dubbate. Burqaan bishaanii inni hin dhaabbanne, burqaan bishaanii inni bara baraa hafuurri qulqulluu nu keessa akka inni bulu, akka inni buufatu, nu keessa akka inni jiraatu Kiristoos akka inni dubbate inni nu ta'eera. Galanni ulfinni guddaan maqaa isaatiif haa ta'u. Egaan Kiristoos duraan dursee waa'ee Waaqa hafuura qulqulluu isa dhufee isa nu jajjabeessu, isa nu gargaaru, isa humna nu ta'u, isa nu dhaabu, isa jabeenya nu ta'u waa'ee isaatii akkuma inni dubbachaa ture. Hojii ergamootaa boqonnaa 2 irratti akka seensa keenya irratti agarreetti, boqonnaa 2 irratti akka Kiristoos dubbate, hojii ergamootaa boqonnaa 2 irratti akka sila dubbisne hundumti isaanii iddoo isaan walitti qabamanii jiranitti hafuurri qulqulluun isaan keessatti guuteedha. Gooftaan kee Yesuus Kiristoos akka kanaan dura abdachiisaa ture. Waa'ee hafuura qulqulluu osoo inni addunyaa kanarra jiru akka isaanitti himaa ture. Yeroo xiqqoo booddee, yeroo muraasa booddee Yohaannis bishaaniin cuuphe, isin garuu hafuura qulqulluutiin hin cuuphamtu jedhee akka inni dubbachaa ture. Wangeela Maarqos irrattis Yohaannis akka inni dubbate, Wangeela Maarqos
boqonnaa tokko lakkoofsa 8 irratti inni anarraa jabaatu kophee miilla isaatii hiikuufii kan hin dandeenye inni teellaa kootiin hin dhufa jedhee isinitti hime sun inni hin dhufa, inni anarraatiin jabaata, inni yeroo dhufu ani yaada jijjiirrannaadhaaf bishaaninan isiin cuube, inni teellaa koodhaan dhufu garuu hafuura qulqulluutiin isiin cuubaa jedhamee akka barreeffamee jiru. Qulqullichi Yohaannis akkuma kana dubbate, akka inni dhugaa ba'e. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis asuma hojii ergamootaa boqonnaa tokko irratti Yohaannis bishaaniin isiin cuube, isin garuu yeroo muraasa booddee hafuura qulqulluutiin hin cuubamtuu jedhee akka ergamoota isaatti dubbate. Ergamoonni isaas guyyaa ayyaanaa Pheenxeqoostee isa jedhamee waamamu, guyyaa 50ffaa Israa'eloonni biyya Gibxiidhaa kan isaan itti ba'ani Faasiikaadhaa booddee yookaan bahuudhaa booddee waa'ee bahuu isaaniitii kan isaan itti aarsaa Waaqayyoof itti dhiyeessani. Guyyaa kana irratti guyyaa boqonnaa, guyyaa haara galfii, guyyaa lafti itti boqottu, guyyaa 7ffaa, torba lakkaa'amee torba al torba ta'ee 49, guyyaan 50ffaa, guyyaa boqonnaa Israa'el biyya Gibxiidhaa itti ba'anii kan isaan itti boqotani. Boqonnaa aarsaa Waaqayyoof kan isaan itti dhiyeessani, galata Waaqayyoof kan isaan itti dhiyeessani. Guyyaa kana irratti namoonni lafa kanaa gaditti, samii kanaa gaditti, lafarra namoonni jiranii hundinuu biyya irraati walitti qabamanii osoo isaan jiranii akkuma gooftaan keenya Yesuus Kiristoos abdachiise mana isaan keessatti walitti qabamanii turani sana erga gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara abbaa isaa deeme booddee ayyaanni guyyaa 50ffaa inni Pheenxeqoostee jedhamee beekame yommuu ga'e hundi iddoo tokkotti walitti qabamanii turanidha. Dingataafu hursaan Waaqa irraa akka bubbee bubbisu dhaga'ameedha. Tasa otoo isaan hin yaadin, tasa otoo isaan hin taadhanii, otoo isaan hin yaadin, hursaan akka bubbee bubbisu duukaa buutonni iddoo isaan walitti qabamanii jiran irratti isaan irratti hin mul'ateedha. Manicha isaan keessa jiran sana immoo hin guuteedha. Sagaleen hursaa kunis immoo namoota ayyaana Pheenxeqoostee, ayyaana guyyaa 50ffaa, ayyaana Pharaaqiliixoos, ayyaana kana ayyaaneffachuuf warra achitti walitti qabamanii turani sun hursaa sagalee kana hin dhaga'aneedha. Isaanittis arrabaa abiddaa kan fakkaatu kan ciccitee isaanitti mul'ateedha. Arrabni abiddaa inni ciccitee mul'ate sunis tokkoon isaanirraa hin buufateedha. Tokkoon isaanirraa hin taa'ee jedha. Yommus hundumti isaanii hafuura qulqulluutiin guutamanii akka hafuurri isaaniif kenne qoqa adda addaatiin, afaan adda addaatiin raajii Waaqayyoo, hojii Waaqayyoo dubbachuu jalqabanii jedha. Namoonni ayyaana kana achitti waa ayyaaneffachuuf walitti qabamanii turani sun guyyaa kana irratti hursaan sagalee yeroo dhaga'ame wanta ta'e kana ilaaluuf gara manichaatti dhiyaatanii gara ta'een kun ta'etti, gara ta'eewwan kun raawwatetti gara achitti dhufanii yeroo isaan dhufani sana isaan qoqa adda addaatiin raajii Waaqayyoo, fayyisuu Waaqayyoo, fayyisuu Yesuus Kiristoos, du'aa ka'uu Yesuus Kiristoos, misraachoo Yesuus Kiristoos dhala namaatiif labse, kaffaltii Yesuus Kiristoos, kaffaltii inni kaffale hundumaa addunyaadhaaf labsuu jalqabaniidha. Kanarraan kan ka'e
namoonni achitti walitti qabamanii turan suni yommuu kana dhaga'anii wanti ta'e kun wanti raawwachaa jiru kun qoqa isaaniitiin immoo namoonni kun dubbachaa jiru waan ta'eef raajeeffatanii waan jedhani wallaalaniidha. Sagalee Waaqayyoo waan jedhani hin wallaalanii. Namoonni kun namoota Galiilaa miti. Afaan isaan beekanis immoo afaan Ibraayisxi yookaan immoo naannoo sanatti kan dubbatamu afaan tokko yookaan afaan lama caalaa hin beekanii. Garuu hojii Waaqayyoo isa dinqisiisaa ta'e, fayyisuu Waaqayyoo isa raajii ta'e afaan keenya tokko tokkootiin yeroo isaan dubbatanii hin dhageenyaani. Nu yoo addunyaa kanarraa ayyaana kana ayyaaneeffachuuf walitti qabamne, namoonni as dhufne kun namoota biyya adda addaati, iddoo adda addaattis walitti qabamne, akkamitti qoqa keenyaan hojii Waaqayyoo isa dinqisiisaa afaan isaaniirraati dhageenya? Kun raajiidha jedhaniitu dinqisiifataniidha. Kanaaf hafuura qulqulluutiin guutamanii yeroo isaanii qoqa adda addaatiin dubbatanii warri dhaga'anii keessaa muraasni isaanii warri kun dhugaatii jabaa waynii dhuganitudha jedhanii isaanitti dubbataniidha. Isaanitti ge'isanii jedha. Garuu yeroo isaan akkasittiin jedhanii isaan 12-11 keessaa Phexros ka'eetu akkasittiin jedheedha. Yaa namoota Yerusaalem warra Yihuudaas warra iddoo adda addaatii asitti walitti qabamtanii hundumti keessan kana baraa ittiin jedheedha. Namoonni kun warri akkasitti agartaniin kun qoqa adda addaatiin isaan dubbatanii warra dhageessanii kun qoqa keessaniin hojii dinqisiisaa, hojii raajii ta'e kan Waaqayyoo isaan dubbatanii warra dhageessanii kun sa'aatii kanarratti sa'aatiinsaa yeroonsaa ganaa sa'aatii 3dhaati isaanii machaa'anii miti. Garuu immoo inni Iyyo'eeliin dubbatame, raajicha Iyyo'eeliin ni dubbatame isaan irratti raawwatameetudha. Innis Iyyo'eel 2:38 irratti akkuma dubbatame guyyaa gara dhumaatti akkasuma hin ta'a jedha Waaqayyoo jedha. Guyyaa gara dhumaatti kana hin ta'a jedha Waaqayyoo, foon qabeessa hundumaaf hafuura koo nan kenna. Ilma keessanii fi intaloonni keessan raajiin dubbatu. Dargaggoonni keessan mul'ata hin argu. Maanguddoonni keessan abjuu hin abjoo'u. Eeyyee guyyaa sanatti hojjettoota koo warra dhiiraa fi dubaroodhaaf hafuura koo nan kenna, raajis hin dubbatu. Wanta dinqisiisaa wal Waaqa irra, milikitas gadi lafa irraa, dhiigaa fi ibidda, aara lafaa gurraacheessuus nan agarsiisa. Guyyaan Gooftaa inni guddaa fi dinqisiisaan utuu hin dhufin, aduun dukkanatti, jiinis dhiigatti hin geeddaramani. Maqaa Gooftaa kan waammatu hundinuu immoo hin oolaa jedheedha. Inni Iyyo'eeliin, raajii Iyyo'eeliin jaarrotan dura inni dubbatame amma raawwate malee jarreen kun warra ammaasitti qoqa keessaniin dubbachaa jirani kun daadhii waynii dhuganii yookaan immoo machaa'anii miti. Yeroonsaa ganaa sa'aatii 3dha. Isaan hafuura qulqulluutiin akkuma Iyyo'eeliin dubbatame guutamanitudha. Raajii Waaqayyoo, hojii dinqisiisaa Waaqayyoo kan isaan dubbataa jiranii. Kanaaf yaa saba Israa'el dubbii kana dhaggeeffadhaa ittiin jedheedha. Waaqayyoo harka Yesuus nama Naazreetiin kanaan hojii aangoo isaa dinqiidhaa fi milikkita garaagaraan isin beektanii isin gidduutti hojjechuu isaatiin fudhatama akka hin arganne hojii inni hojjete hundumaa agartanittu. Garuu immoo
isin gidduutti fudhatama hin arganne. Yesuusiin Waaqayyoo waan raajii isin gidduutti hojjeteera. Waan dinqisiisaa ta'es raawwateera. Isin garuu tokkicha Waaqayyoo isa aarsaadhaaf Waaqayyoo dabarsee isiniif laate, isin fayyisuudhaaf Waaqayyoo isiniif laate, harka warra cubbamtotaatiin dabarsitanii fannistaniini. Akkuma Daawit duraan dursee dubbate, inni garuu du'a mo'eetu hin ka'e, Waaqayyoo isa kaase. Yeroo hundumaa Waaqayyoo Goofticha fuula koo duratti nan ilaala, lubbuu koos immoo hin dhiisne, lubbuu koos immoo tortorutti dabarsee hin laanne jedhee duraan dursee Daawit akka hin dubbate. Daawit duraan dursee akka waa'ee Kiristoos raaje. Daawit isin gidduutti awwaalame akka inni jiru, abaabiliin keessan, maatiin keessan kan beekani, as immoo awwaashi isaa immoo naannoo keenya akka jiru hundumtu beekamaadha. Daawit garuu Waaqayyo anaan boollatti nan dhiisne, tortoruttis immoo foon koo hin dhiisne, reenfa koo hin dhiisne akka inni dubbate. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkuma duraan durfamee isaaf raajametti inni du'a mo'ee ka'eera. Inni isin fannistani, inni isin ajjeestani, inni du'a mo'ee ka'eera. Waaqayyo isa kaaseera. Waaqayyos immoo isa kaasee Kiristoosin akkuma Daawit isaaf raajii dubbate kana inni ka'e Kiristoos kun Masicha akka inni ta'e, Iyesuus Masicha akka inni ta'ee fi Gooftaa akka inni ta'uuf Waaqayyo isa kaaseera. Isin garuu dabarsitaniitu fannistaniini. Isin garuu dabarsitanii Waaqa bara baraa isa ta'e isin fannisuu dhufe, isin fayyisuu dhufe sana dabarsitaniitu fannoo irratti fannistani. Inni mataa jireenyaati. Kanaaf akkasiin isa bartaniif du'aa ka'uu isaatti amantanii qalbii jijjiirrattanii jireenya bara baraa akkasiin qabaattaniif Hafuurri Qulqulluu dhugaa ba'uudhaaf akkuma Iyyo'eeliin dubbatame Hafuurri Qulqulluu isiniif ibsuudhaaf Hafuura Qulqulluutiin akkasiin guutamtanii jireenya Hafuura Qulqulluu akkasiin jiraattaniif, akkasiin abdii isaa abdachiifame Hafuura Qulqulluu akkasiin qabaattaniif Waaqayyo kana raawwateera. Isin garuu Masicha, isin garuu ilma Waaqayyoo dabarsitaniitu hin fannistaniitiin jedheedha. Isaanis yeroo jecha kana dhaga'anii waa'ee Masicha isa fannifame abbootiin isaanii isa fannisanii, waa'ee Masicha Waaqa biraati isa dhufe, tokkicha Waaqayyoo isa ta'e, fayyina isaaniif dhufe, Masicha isa ta'e Kiristoos akka ta'e yeroo isaan hubatanii garaan isaanii hirraafame. Inni du'a mo'ee ka'e sun, inni boollaa awwaasha duwwaa godhe sun Kiristoos akka inni ta'e gaafa isaan hubatanii garaan isaanii hirraafame. Maal goonuu yaa obbolootaa jedhaniitu ergamootaan hin gaafatanii. Isaanis garaa jijjiirradhaa, Kiristoositti amanaa, akkasumas immoo bishaaniin cuuphamaa, maqaa Kiristoos waamaa cuuphamaa, Hafuura Qulqulluus immoo akkuma keenyaa hin simattu ittiin jedheedha. Galanni ulfinni Waaqayyoof bara baraan haa ta'u. Egaan akkuma Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dubbate, akkuma raajonnis duraan dursanii raajanii, amma yeroo kana irratti ta'ee jiru, asirratti wanti raawwatamee jiru maalidha yoo nuti jenne, Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara Abbaa koo nan dhaqaa, inni waa'ee koo dhugaa dubbatu, inni waa'ee koo dhugaa ba'u, inni kan koorraa fuudhee kan koorraa kan ta'e kan isinitti himu, kan isin jajjabeessu, humna kan isiniif ta'u, jireenya kan isiniif ta'u, hafuura koo isiniin erga jedhee akka inni dubbate, hafuura firii isinitti buufattani, firii isaa kan isiniif laatu, firii gammachuu, firii amantii, firii garraamummaa, firii namaaf gadduu kan isiniif laatu, hafuuricha isiniif nan ergaa jedhee akka Kiristoos dubbate, hafuuricha isin keessa buufatu, akka itti kadhattan illee hin beektanitti kan isin gargaaru jedhamee akkuma dubbatame, hafuuricha isiniin ergaa. Hafuurichi yeroo inni dhufe sana dhugaa hundumaa isinitti hima, dhugaa hundumaa isin barsiisa, dhugaa hundumaatti isin geessa, gara dhugaatti ol isin buta, waa'ee kootii anarraa fuudhee isin barsiisa jedhee akka inni dubbate, Gooftaan Yesuus Kiristoos akkuma inni dubbate gaafa guyyaa 50ffaa hundumti isaanii iddoo isaan walitti qabamanii jiranitti gubbaa samiirraati hursaan hurrisu
akka qilleensaa oofamaa dhufe isaan irratti qubate isaanis hundumti isaanii hafuura qulqulluutiin guutamanii hafuura qulqulluutiin guutamanis hafuuraan dubbachuu jalqabanii waa'ee iccitii Waaqayyoo hojii dinqiisaa Waaqayyoo du'aa ka'uu Kiristoos labsuu jalqabanii hafuurri qulqulluu hojiinsaa inni guddaan hafuurri qulqulluu hojiinsaa inni hangafni mana amantaa jajjabeessuu waa'ee Kiristoos labsuu waa'ee Kiristoos dhugaate du'aa ka'uu Kiristoos labsuu du'aa ka'uu Kiristoos addunyaadhaaf labsee addunyaa amansiisuudha waan ta'eef inni dhugaa labsu inni waa'ee Kiristoos dhugaa ba'u hafuurichi isaan irratti hin buufateedha. Har'a yoo nuti Kiristoositti amanne warra manne hafuuricha qabna warra manne hafuurichaan guutamneerra warra satti amanne har'allee Kiristoosiin waan qabnuuf hafuurichi bara baraan nu wajjin jiraata nu jajjabeessa addunyaan isa hin beektu nuti garuu isa beenna. Hafuurichi kun hafuura jireenyaati. Hafuurichi kun hafuura jajjabinaati. Hafuurichi kun hafuura dhugaati. Hafuurichi kun hafuura Waaqayyoon sodaachuuti. Hafuurichi kun hafuura firii isaa nu keessatti buufatuuti. Firii tokkollee hin qabnu nuti. Firiin nuti of keessaa qabnu garraamummaa yoo ta'e, amantii yoo ta'e, namaaf gadduu yoo ta'e, gammachuu yoo ta'e, hafuura garraamummaa yoo ta'e, hundumti isaayyuu hafuurri kun yookaan immoo kennaan kun kan keenya miti. Kun hundumti isaa kan hafuura qulqulluuti. Kana malee hundumtuu immoo kana qaba. Warri hafuura Waaqayyootiin geggeeffamani kun ijoollee Waaqayyooti jedhamee barreeffameera. Roomee boqonnaa 8 lakkoofsa 15 kaasnee gaafa dubbifnu. Warri hafuura Waaqayyootiin geggeeffamani kun ijoollee Waaqayyooti. Ijoollee Waaqayyoo akka taanuuf, mucummaa Waaqayyoo akka argannuuf, aboo mucummaa akka argannuuf, karaa Kiristoosiin immoo dhaaltuu mootummaa Waaqayyoo akka taanuuf, hafuurichi inni jajjabeessu, hafuurichi inni gara Kiristoositti geessu, hafuurichi du'aa ka'uu Kiristoos addunyaadhaaf inni labsu, hafuurichi akkuma Kiristoos du'ee doomoo kee nutis jireenya bara baraa akka qabnu, nutis immoo du'a irratti aboo akka qabnu, isa du'a aboo qabuun akka nutis aboo qabnu, isa tokkicha nu doomoo keen nus immoo karaa isaatiin fullofne, karaa isaatiin baanee jireenya bara baraa akka qabnu kan nutti himu, kan nu jajjabeessu, kan nu gargaaru, humna kan nu ta'u inni hafuura qulqulluu gaafa guyyaa 50ffaa sana inni isaan irratti buufate sun inni anaaf isin irratti buufateedha. Egaan warri amantani warra Kiristoositti amantani yoo har'allee Kiristoositti hin amannee ta'e hafuurri qulqulluu har'as si waawwata, si waama. Gara isaatti si waama. Gara isaatti si waama, gara Kiristoositti si waama. Inni mannee isaa sin godhachuudhaaf, mana bultuma isaa sin godhachuudhaaf, isin irratti buufachuudhaaf, inni sin jajjabeessuudhaaf, humna isin ta'uudhaaf, jireenya bara baraa qabaachuu keessan isin ibsuudhaaf, gara Kiristoositti isin geessuudhaaf inni humna isiniif ta'a. Inni gargaarsa keessan isiniif ta'a. Kanaaf gara Waaqayyootti deebitanii, gara Waaqayyootti deebine, hafuurichaan guutamne, hafuurichaan oofamne, gammachiisuu kan dandeenyu Waaqayyoon hafuurichaan yoo guutamne, hafuurichaan yeroo deddeebinu waan ta'eef inni mucummaa keenya nu labsu, inni humna nu ta'u, inni hafuura keenya wajjin walii galee humna nu ta'u, inni hafuura keenya wajjin walii galee abbaa inni Waaqayyoon akka waamnuuf inni nu gargaaru. Hafuurichi inni dhugaan nu keessa buufatee jiru kun hafuura qulqulluu isa Kiristoosiin labsu, isa Kiristoosiin ibsu, isa Kiristoosiin mana amantaadhaaf, mana amantaa irratti isa Kiristoosiin ulfinaan Kiristoosiin inni ol qabu, inni Kiristoosiin mana amantaa irratti yeroo hundumaa labsee ol kaasu, waa'ee Kiristoos mana amantaa keessatti akka inni garmalee ka'uuf akka inni dubbatamu kan godhu waan ta'eef hafuurichi akkuma Kiristoos waa'ee abbaa isaa dhugaa labsee hafuurichis immoo waa'ee Kiristoos labsuudhaaf, anaaf isinis immoo nu jajjabeessuudhaaf, addunyaa kanarraa nu fo'ee adda nu baasuudhaaf, Waaqayyoo akka taanuuf, kaansaa akka taanuuf nu fo'uudhaaf gooftaan keenya hafuurri qulqulluu nu keessa inni jiru kun gara keenya dhufeera. Waan inni dhufeef, waan inni jajjabeesseef, garaa keenya keessaas immoo bara baraan bishaan jireenyaa waan burquuf, maaliif waan hafuura qulqulluu qabnuuf, galanni ulfinni guddaan Waaqayyoof haa ta'u. Waaqayyoon inni kana godhe, Waaqayyoon inni hin dhiisne, Waaqayyoon inni isa jabaatee hafuura qulqulluu sana laate, galanni ulfinni guddaan teessoo isaa irratti isaaf haa naanna'u. Yaa saba Waaqayyoo Kiristoositti amanaa.
Yaa saba Waaqayyoo miilla Kiristoos jalatti jilgeenfadhaa. Fuula keessan gara Kiristoositti naanneeffadhaa. Yeroo kana hafuura qulqulluu isa isin jajjabeessu hin argattu. Yeroo kana isa lafarraa osoo hin ta'in isa waaqarraa, isa yeroodhaaf osoo hin ta'in isa bara baraa, isa isiniif gorsu, isa isin gorsu, isa isin barsiisu, isa isiniif ibsu hafuura qulqulluu hin argattu. Yeroo sana isin mucummaa Waaqayyoon argattu. Yeroo sana isin Waaqayyoof adda baatu. Yeroo sana isin Waaqayyoof hin foomtu. Yeroo sana isin du'aa ka'uun isiniif hin kennamaa. Du'aa ka'uuf isin humna qabdu. Kanaaf gara isaatti akka naannofnuuf isa mana amantaa hundeesse kana guyyaa 50ffaa sana keessatti warra qulqulloota irratti mul'ate, warra sodaa garaa sodaa qabaniif jabina ta'e, humna ta'e akka isaan labsani, akka isaan sodaa malee dubbatani kan isaan godhe suni isa mana amantaa hundeesse sun har'as mana keenya hundeesseera waan ta'eef, har'as fuullee televizyinii kana hundeesseera waan ta'eef, har'as nu keessa buleen dubbata waan ta'eef, har'as karaa fuullee kanaa hin dubbata waan ta'eef, har'as mana kana keessatti iddoo labsii kana keessatti inni humna cimaatiin, irree cimaatiin nu keessatti mul'ate nu gargaaraa jira waan ta'eef, kanaaf warri sagalee kana dhageessanii hundumtuu Waaqayyoon galateeffadhaa. Galanni ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Galanni ulfinni hafuura qulqulluuf haa ta'u. Galanni ulfinni isa nu jajjabeesseef haa ta'u. Galanni ulfinni ilma isaa tokkicha Yesuus Kiristoosiin Waaqa bara baraaf, Waaqa abbaaf haa ta'u. Kan nu gargaare, kan nu barsiise maqaan isaa galateeffame haa ta'u. Guyyaa har'aan kan nu ga'e, guyyaa har'aa kan nu laate, akkasumas immoo waggaa 7ffaa kana akka kabajnuuf, waggaa 7ffaa kana irra geenye Waaqayyoon akka kabajnuuf humna kan nu ta'e hafuurri qulqulluu har'as bara baraanis kan galatomeef kan kabajame haa ta'u. Maqaa Waaqayyootiin. Ameen.